Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. جامع والله gammachuu guyyaa irraa silaa warri daara aakhiraa deeman takka Rabbiin isaanii mijjeessee ol deebi'anii akkaataa kana nu wajjin arkanii qooda fudhatanii qalbiin nama yatti. Allahu akbar! Yeruma gabaabduu keessa as kunne keessatti aanaan kun, keessattummaa sheeyni keenya kan aanaa kana keessa jiraatan, sadarkaa tokkoffaatti akka biyyaatitti kaka'aa turan wal boochisuudhaaf kakaasuun amma bu'aan qabu, laakiin ammoo guutuun keenya dhaqqabnee jirra. Dheengaddaa miti, kaleessa jaamti. Akkasuma ammoo akkasii miti. San Rabbiin waa lamaan nama fatana. Wanni nama fatanuun takka sittiis rakkisee si fatana, akka sabbartus ilaala, sittiis bal'iseen ilaala, akka shakkartun ilaala. Tan rakkoodhaa keessa dabarreeti balloo keessa bakka tana geenye. Abdurrahmaan bin Awfi jedhan radiyallahu ta'ala anhu, gaafa Rabbiin duniyaa isaanii bal'ise ni booyee jedhan. Maaliif boochee jennaan, obboleeyyan keenya warri akka Musa'ab bin Umeyrii kafana huccuudhaa kan miilaa fi mataa wal gahu dhabanii awwaalamanii, cinaa tokkoon citaarra kaayanii, cinaa tokko huccuurra kaayaniiti. Nuti immoo isaan booda Rabbiin akkana nu bal'ise, laata kheyrii teenya ta dabarte saniin nu as jarjareehii, gaafa rakkoodhaa san sabbarree har'a shakkaruu ni dandeenya hin na boochisaa je. Bakka jabduudha jirraa jechu. Yeroo dabarte san nama sadi qofaan rakkoo siidhaa beekta. Akkittuma tanaan hima, rakkoo dabarte san namuma sadii beeka malee kun quban qabu. Kun ammaa fi gaafas tokkoof ta'a, kun ammarra hamtuudhaafuu ta'a. Gariin akkana jedhu jira bar. Maal jennaan, nam sadi qofaa beeka. Namni sadeen tokko jara OPDO jeniin, kanuma gaafas mootummaarra jiru. Isaanumaan rakkoo waan keessa dabre beeka, waan Rabbi malee hin beekne ta beekanii jira. Hadhaa shuumoodhaa fi qaruuraa wali caccabsanii nyaachisaa turan isaanumaaf beeka. Duuba ta akkanaa ja'a. Ta lammaffaadhaa nama dhugaan amantii hoogganuuf beeka. Osoo fi sheekhu doowlaan tahin sheekul mawlaadhaaf beeka, sheeka Rabbii qofaaf beeka, ka gaafas waan Rabbii qofa dalagaa ture, ka hogguma duraatuu daliila gaafa sooshaalistiidhaatiis innamal mu'minuuna ikhwatun jeeti, waan qaban wajjuma nyaatanii wasannin jiru jaajan. Gaafa dimokiraasiidhaatiis mukni tokkolleen suwaaqni tokkolleen isiniidhaan malee halaalee miti jaajan. Daliila hunda kophaa kaayyatee jira. Daliila hunda sheeka akkasitti sheeku doolaa ka hunda fakkaatu malee namni dhugaadhaan diin Rabbii oofus rakkoo keessa dabarte san isumaaf beeka. Laama naa ja'a. Ka sadaffaa abbaa qabeenyaati. Akkatti ture isaaf beeka, akkatti firraa gibiraa ture, akkatti firraa kan ozoonii fi miskiinni warra saba kaanii akka fedhe dalagatu, inni kasaa dalagachuu akka dadhabe nama sadeen san qofaaf beeka. Antana achi wanni hin dheereysu hin jiru. Dhaamsiniin qabu, akka godinaatitti bakka tana ni geenyaallee qalbiidhatti hin yaanne. Akkuma akka sabaatitti as ni geenyaa yaadinitti, akka warra toohidaattis bakka tana ni geenyaa yaanne. Alhamdulillah jaame. Ka arraan tana karaa paarlamaatiin kunoo sheeka keenya filannee miyennee meenuma dhagi'a. Gama ammas akka fatuwaa guutuu biyyattiitiin sheekan keenya ammaa sheeka keenya tokko, gama akka godinaatitti fatuwaan sheeka keenyaan malee hin tahamin jaamee, akkasumatti boordii godinaa tan majliisaa keessatti abbaan isaan ta'e, gamtaa ulamaa'iidhaa tan diiguudhaaf yeroo san keessatti taattaaffii meeqa godhamee irratti hidhaman, arraan tana abbaan isaan tahee, nuti gaafa dhimma islaamaa dhokaataan dheeynee moggaa teenyee. Wanni irratti xiyyeeffatamtu jalqaba xumurri ummata kana akkamitti xuruursinaa qofaa siis agarree arra hoggaanii fi itti gaafatamaa du'aata godina kanaatiin aan je'an gammachuu caalaa rifaatuudhaan na dhagayame. Yaa Rabbi, fatanaa na baasiin jee. Anaas isinis Rabbi walumaanuu fatanaa nu haa baasu. Insha Allah, wanni nin je'u gabaasa amma dhageeffanne san, gabaasa sanis ka dhugaadhaa Rabbi nu haa godhu. Karoora waggaa kanaatis warra xumuratee akka himamee miti, akkasii caalaadha galmaan gahatu Rabbi nu haa godhu. Haa jajjabaannu, haa walquba qabaannu. Fatanaan teenya akkuma gama sabaatiinuu hin kufnu gaafa kanaa jedhanii ummanni keenya ka'anitti, nutis gaafni kaanu arraa akka nutti hin kofallee, akka Rabbiin waan nuti daleenu وقل اعملوا فسيرى الله ورسوله عملكم ورسوله والمؤمنون. Gana hujii teenya itti fufnee ummanni keenya waan nuti daleeyne akka nu arkan hojiidhaan akka mul'annu jechuudhaan dhaammachuu barbaade. Yeroo wal yaamnetti wal jalaa awwaachuu, akka qaamni mootummaadhaa wal dhagahee wal gahiidha yeroodha je'anii fi leenjiidha yeroodha je'anii fi waan takkaaf wal biraa mul'atu caalaa nurraa akka baratanii jechuudhaan dhaammachuu barbaade. Insha Allah, gaafa biraatis walitti deebinaa. Walgahii arraa tarraa xumuraa Rabbi nurraan godhini. Walgahii idilee guyyaa arraan tana ammoo tan qadaa bara dheengaddaa keessa kafallee amata kanaaf fuuldura yaanu Rabbi nu haa godhuun isinin ja'a. Imaama taatanii amata kanaaf kunoo guyyaa irraan tanaa Dadarii fi Asiitiitu taakkaa jalqabee ka waggaa kanaati. Warra akkanumatti akkuma jalqabee dura eegalatti waa hunda keessa dura deemu Rabbi isin haa godhu isinin jecha hin dheereysu, asumatti hin gabaabsaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Muusaa Su'aalaa, kabajamtoota bulchoota addaa, imaamota keenya, qaamolee asii argatte hunda, anaa dhufuu, baga nagaan dhuftan jechuun barbaade. Ittaansuun guyyaan har'aa guyyaa seena qabeessa. Dhugaa dubbachuuf taanaan yeroo jalqabaatiif jechuu dandeenya. Amma duras madaraka kana geggeessaa turre. Haa ta'u immoo kaarraa wanni adda godhu warri godinaas nu keessa jira yoo dogoggoruu baate. Akkasuma asirratti warri godinaas wanni nu qabachuu qabu, aanaan Gursum aanaa paartii fi amantii wajji daladdu ta'uu akka nu hubatan jechuu barbaade. Kan biraa immoo bulchoonni keenya guutuu as keessa jiranii, qaamni nageenyaa as keessa jira, hojjetaan mootummaa as keessa jira, abbootiin qabeenyaa as keessa jiranii, sheekoleen keenya guutuutti as keessa jiran. Wanni kana caala ni jira? Maal jennaan? الحمد لله رب العالمين. Kana hogguu jenne, wanni akka carraa ta'e bulchaa fi paartiinis keessummaa takka boru nuuf dhufa naannoo irraa, sababa saniif achi kutanii ana bakka buusan jechuudha. Asumaan waan isaan nadhaamanii fi waan dhaabadhus akka paartiittis ta'e akka mootummaatti asirratti waan takka takka jechuun barbaada. Tokkoffaa, wanni beekamuu qabu, dhugaa dubbachuuf taanaan nuti akka aanaa Gursumiitti sheekni keenya aanaa Gursum qofa osoo hin ta'in baha Harargee kanaa fi baha biyyattii dabalatee akkasumas jiddugala biyyattiitti sheeka beekamaadha. الحمد لله رب العالمين. Akka carraa ta'eetii Mattuun ture, guyyaa 15 akkas Mattuun ture. Wal odeeffanna kaa. Amma Shee Muusaa hogguu jennu ilaa Gambeellaa illee ni beekan. Warri Gambeellaa akkam jettan, warri Gambeellaa jiru ni beekan jechuudha. الحمد لله رب العالمين. Maaliif kun beekumsi kun eessarraa dhufe? Haqaa fi ibaadaa irraa dhufe. Namni haqaa fi ibaadaa qabate yoomillee milkaa'aadha waan ta'eef hanga sadarkaa saniitti isheenni keenya beekamanii, ammallee Rabbii urmii isaanii haa dheeressu. Isinillee urmii keessan haa dheeressu. Urmii keessan keessa barakaa haa kaa'u. Diinii teenya tana diinii zalaalamii Rabbi haa godhu ja'aatiin asirratti dhaamsa sadiin takka qaba. Akka tokkoffaa dhimma nageenya wajjin qabatee, nagaa jechuun amantaa Musliimaa matammaa isitu nagaa. Akkanaami? Amantii Musliimaa jechuun bishaan qulqulluu jechuudha. Bishaan qulqulluun naga malee waan biraa qaba? Hin qabu. Kanaaf naga wajjin qabatee, naga akkuma dura nu wajjin cinaa dhaabbattanii nu eegaa turtan, masgiida keessatti naga lallabaa turtan, ammas irra deebi'aan masgiida keessatti ta'e bakka hundattis nagaa akka lallabdan ja'a. Akka waliigalaatti biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Imaana ibaadaa Rabbi nu haa kennu. Sodaa ofii Rabbi nu haa kennu. Sheekaa keenyallee urmii Rabbi haa dheeressu. Sheekolee biraas Rabbi haa biqilchu. Biyya teenyallee biyya nagaa godhee biyya lalistu Rabbi haa godhu. Subhaana rabbika. الحمد لله الهادي إلى صراط المستقيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Duraan dursinee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baga guyyaa irraatti waliin nu qabeen jaa. Sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa, ulfaataa, abbaa keenya, hoogganaa Gamtaa Ulamaa Harargee Bahaa Harargeedha, akkasuma ammaas miseensa Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Godina Harargee Bahaa kan nu keessatti argamu, kan Rabbiin isiniin badhaase. Silaa nutis numa kee silaa namuu qe'ee ta'ee gaa ollaa ta'ee wajjin kan tattaa'e namoonni fedha. Isin gaa ta'e isin isiniif beekaa'u, sheeka keenya Sheekh Muusaa kan nu idduutti argamu, akkasumatti itti gaafatamaa koree hojii raawwachiiftuu Mana Marii Dhimmoota Islaamaa Godina Harargee Bahaa, itti gaafatamaa du'aataa fi ga'umsaa, sheeka keenya Sheekh Jamaal Haajii, akkasuma koree Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Aanaa Guursum, Sheekh Mahammad Katabee koree isaatii wajjiin, akkasuma qaadii qudaataa nu hedduu jira. Qaadii qudaataa isinilleen hin beeytanii, nama guddaa jabaa godinni kun qabu, kabajamaa fi jaalatamaa qaadii qudaata keenyaa Sheekh eenyu ninja ni beeytanii, ninja moo nindis haya isin beeku baatanii, Sheekh Usmaan, akkasuma caasaa mootummaatirraa gaa abalullee jaamee maqaan naan dhawamuu baadhu, kanneen as jirtan, akkasuma gaa ulamaa'ota keenya, sheekan keenya kan aanaatii fi akkasumatti caasan Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa araddoota aanaa keeysanii, baga Rabbiin guyyaa irraan tanaa kanaan waliin nugeen duraan dursee isiniin jaa. Alhamdulillah. Aanaan Gursum anaaf guyyaa duraati as dhufee isin dura dhaabbachuun anaafisi, laakiin ammoo hedduun hawwuu ture. Akkumaan hawwisanitti baga har'a tokkoffaa taatan. Duraan dursee Harargee Bahaatirraa bismillaa namni yaa'ii idilee isaa marsaa shanaffaadhaa gaggeeffachuudhaaf dura eegale aanaa Gursumi. Allahu akbar! Du'a Allah akbarii hanga kana moo bar waa jabanaa hungeessu nama jabanaan godhin fakkaatti islaamee takka Allahu akbar jaa. Walleenuu waan gaa sheekan gurguddaa kana qabdaniif dura taatanii Rabbi boodatti isin hin deebisin. Hoggaan hangana jedhu gaa manni marii dhimmoota islaamummaadhaa akka godinatti Oromiyaa irraa qabee ifaaromsee bara kana yaa'ii idilee Oromiyaa irraa kaasee hanga godinaa gaggeeffate. Aanotatti bismillaa jechuudhaaf baha kanaan eegale aanaa Gursum tafaa'ulli gaariidha fakkaata. Dambii fi labsii adda addaa tattiin bulu manni marii dhimmoota islaamummaa eega labsii 1207n eega ragga'een boodatti biyya tana keessatti wanni jijjiiramni baay'ee gaggeeffame. Laakiin gaa yoo keessa gad hubatan malee namaan galu. Jijjiirama Rabbiin fide baay'ee, alhamdulillaahi. Eega Rabbiin mootummaa jijjiiramaa kana fidee manni mariitis islimnaan seeraan biyya tana keessatti labsiidhaan garraggaateen sagalee waayyabaatiin mirkanooyteen booda jaarraimni dhimma islaamaa ammumaan tana amma amata ga'uusaati. Ammaan dura if keessa qabsaawaa ture. Amma immoo hulii dambii ittiin buluu fi heera ittiin buluus tumatee raggaasifate, ka isinilleen arrallee raggaasifachuu teessan kana ta'a. Allahu akbar! Akka ammaan duraatii fi akka amma booda adda ta'u taa'aa jechuudha. Tanaaf if jijjiirree, namni Rabbiin zamana kana lafarraa qabu nuyi maal dabarsitee hawaasa kee kana keessatti dabartaa dabartee yoo Rabbiin nuun jeeqa, waan gumaachinu qabaachuu qabna. Hawaasa wahiif if dura nu godhe kanaaf akka waa uumnu, akka waa dalaynu, akka diin kana mul'ifnee tattaaffii ulamaa'in nu dura tattaafachaa asiin geesse akka lafa qabsiifnee jijjiirama finnu, amma bismillaa jennee itti eegaluu keenya tahaa, insha Allah. Warra bikkaan ga'u Rabbi nu haa godhu. Itti aansuun, yoo Rabbiin fedhe, wanni nuti itti bullu hadiisumaa fi Qur'aana. Wanni haarayi takka ta dhuftu hin jirtu. Wahuma ulamaa irraa as fuune san nidaama godhannee wajjin deemuu qofa. Wanni biraa takka hin jirtu jechuu. Tanumarratti nidaama godhannee waliin deemnee wal dhageenyee shari'aa teenya san arra bikka keessa jirru akka durii miti, mirga dhibbaa dhibbaa qabna. Yeroo qabnu kana keessatti ifirraanfachuu hin qabnu, jaaramuudha qabna. Zamana arraan tana durii fi arraa adda hoggajan, garaagarummaa jira hoggajan, maali? Maaltu dhufe? Namni keessan beeyne namaa galuu dhabuunis ni mala. Fakkeenyaaf, nuti durii islaamuma, arrallee islaamu, ammoo islimna waaree way amanne, laakiin tawarra biyya tana keessatti amantii wuqinnata qabdu, ta beekamtii qabdu, tanuma Ortodoksii qofa seera biyya tanaa keessa jechuudha, seera biyyatti tun itti bultu keessatti. Eega tattaaffii ulamaa'ii dile san booda wanni dhufe akka tokkoffaati, amantiin tun ta alaa namni saffaree fidee miti, ta abbaan biyya tanaa diinkiyya jee itti amanee itti bulu, tan namni abbaan fedhe dhiibuu hin dandeenye, paartiin siyaasaa takka illee ta hoogganuu hin dandeenye jechuudha. Isii keessa seentee akka achi maysuu fi as maysuu ajaja tokko si kennuu hin dandeenye, waa'ee amantii keessatti, waa'ee siyaasaa malee. Si galtee? Dura ammoo ellaanuu paartuma siyaasaatiitiitu gara fedhe oofataa, waajjiruma nageenya amantii ajaja jechu dur. Har'a mirgi akkasii hin jiru. Mirgi akkasii hin jiru. Har'a mirga akkamtu jira? Mirga dhugaan amantii ta'eef bilisatti itti bultee, dhoysaa kan ta'in, sodaa takka ala, waan si dhibe kunoo muftii if keessaa qabdaa itti bultu ta'a. Tanaaf yeroo kana keessatti akka yeroo nun dabarre wanni godhuu qabnu maali? Jaaramnee wal jaaruu. Gubbaarraa qabnee gadi gajjaaramuudha. Masjiidarraa, aanaarraan, araddaan hanga masjiidaatti caasaa keenya sirritti gabbu'ee jira jenneetti amanna. Akkuma gabbu'ee sanitti akka lafa qabsiifu waa hundaanuu tokkoffaan jechuu barbaadeeti. Haasawuma eegalii naan jangaa'ii, waan kaan gabaasaa fi karoora keessan dhaggeeffanneeti, hogga carraan nu hayyame sheekkan boodatti deebina. Takka takka beekaa gaa, silaa'uu isinuu san hin eeydanii, wafcoo biratti dhagaan dhandhaarratanii jan gaafa duraa ganda keenyatti dhageessanii, wafcoo biratti dhagaan dhandhaarratan jaan. Akkana jechuun otoo asii wafcoon dhakaa midhaan akkaan daaku jirtu, ati dhakaa dur warri keenya irra daaku san niin daakattee dhandhaarrachuu namni si goru ni jira. Sheekh Muusaa Swaalaa bira taa'eetiin ilmii himaan, akkanuma wafcoo bira taa'eetiin dhakaa dhandhaarradha jechuuti gaa, ilmii himuudhaaf miti jechuu. Kanaafuu waan gara boodaa itti deebinaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ijaarsi gaafa duraa koreen dhimma islaamaa tan aanaa gaggeessitu boordiidhaa fi koree ulamaa'ii jedhamteeti jiraachaadhaa turte jechuudha, bakka lama qoodu. Wajjin haa dalaganii malee maqaa lamaanii deemaa ture. Amma immoo walumaa galattu hojii gaggeessaa koree dhimma islaamaa aanaa Gursum taheeti bakkuma takka godhamee, boordiin wanni jedhan hin jirtu jechuudha amma. Sanirraa koreen tunis wanni irraa ijaaramtu nama 11. 11n keessaa namutu hojii gahee mataa isaa qabaa jechuudha. Kanaafuu koree 11n harmatti isinii dhiheessina, gana ammoo isaaniitu hojii isaanii adda addaan qooddata, san nu mirkaneessitan. Allahu Akbar. Marhaban. Tokkoffaa Mahammad Hassan Katabee jedha. Sheekh Ziyaad Jabal, Naasir Mansuur, Asmaa atti Asbaan, inni maqaa yaamataa Asbaan. Ati maqaa yaamta sittaan osoo. Naasir Mansuur, Naasir Haji Yaqub, Musa Adam Ahmed, Abdurrahmaan Du'aalee, Muktaar Sheekh Ibraahim, Sheekh Yaasiin Abdurrahmaan, Hasan Zakariyaa, Hasan Abdusalaam, Faysal Ahmad Naasir. Jarri 10 kana akka zooniidhaatitti immoo nama keessaa fudhannee jira, nama sadii itti dhiyeessi jira. Sheekh Muktaar, Sheekh Ibraahim, Abdullah Mustafaa, Abdul Baasit Abdurrahman. Harmatti akka nu as bahan itti dheeruu jechuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ana kan nu dhiyeessitan kabajaan isin gaafanna. Bismillahirrahmanirrahim. Amma gaajara kana mirkaneessuu fi aana isin amma uummanni bal'aan gaa ni agartaniini, abaluu abaluu ni beektaniini, nuun deemuu ni danda'anii yoo jettaniis, lakki nu abaluu nuun deemuu hin danda'u nama jette yoo qabaattaniis, dhageessanii dubbiin bal'aan kaa nutumaan mirkaneessaa beektanii. Amma jarri kuni egaa jara gaafa dureetiis koomitee dhimma Islaama ka aanaati. Sheekh Usmaan fa'aa keessaa ba'e malee, dhageessanii. Amma mee jarri kuni warri nuufi tahanii jalatti ni hiriirraa warri jettan mee harkaan mirkaneessaa. Haa irrachaa taane. Ammoo namni faallaa kanaa qabu ni jira. Hin jiru, maasha Allah. Amma isaan ballama naqeetii hamarti yaasee akka diini isin jala deemu isin dura deeman godha, faana ni haatani. Isinirraa dhugaa. Ee, dura isaanii ballama isinii naqa. Isin akka jettan boo. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Kabiirran gariin gaabeeytanii ballama furaa jiran. Wudu'a diigaa jiran. Qarxaasa nu duraa deebi'aa jiran. Falfala nu duraa deebi'aa jiran. Himtan nu duraa deebi'aa jiran. Waliif ammaas warra waanuma hin jirre fatwaa godhuu jira. Egaan dhageessanii akka diinan Islaamii, Qur'aanaa hadiisa, ummata bal'aa keenya kana dura deemu, teenyaafuu diin fudhannee, akka ummata keenya kana diiniin dura deemu, akka ummata keenya kana diiniin dura deemu, ka Qur'aanaa hadiisa irraa ma'i, kan Qur'aanaa hadiisa irraa ma'i, waan diin faalleessu hani ittiin dhihaan, waan diin faalleessu kan itti dhihaan, irraahuu, irraahuu, ballama Rabbii, ballama Rabbii, kunoo harkiniis, kunoo harkinis. Maaltu hafe? Allahu Akbar. Akkasuma maqaa kana akka maqaa dhugaa goota meeti deebi'aa, ballama Rabbii jaa. Ballama Rabbii. Akka maqaa kana maqaa dhugaa goota. Akka maqaa kana maqaa akka dhugaa diinitti hin dhawan. Akka diinitti hin dhawan. Akka uummatatti hin dhawan. Akka uummatatti hin akka dhawan. lubbuu teessanitti hin dhawan. Lubbuu teessanitti hin dhawan. Irraahuu ballama Rabbii. Irraahuu ballama Rabbii. Harka ol qabi haa. Aya, Rabbi isin haa qajeelchu. Amiin. Rabbi isin haa qajeelchu. Amiin. Rabbi isin haa laaffisu. Amiin. Rabbi isin haa laaffisu. Amiin. Rabbi isin haa laaffisu. Amiin. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi haa godhu. Amiin. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa godhu. Amiin. Biyya teenya biyya tokkummaa Rabbi haa godhu. Amiin. Biyya waliyyaa Rabbi haa godhu. Amiin. Warra wajji nyaatu haa wajji dhugu Rabbi haa godhu. Amiin. Warra waliin nyaanne Rabbi haa godhu. Amiin. Warra waa walin dhoyfatu haa walirraa hin dhoyfanne Rabbi nu haa godhu. Amiin. Mootummaan Rabbi nagayaa haa godhu. Amiin. Aduwwiisii Rabbi irraa gad haa qabu. Amiin. Achiitis Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Gamasiitis Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Gamanaatis Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Isii keessaatis Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Mootummaa bakka geessu Rabbi haa godhu. Amiin. Diinii toltu Rabbi haa godhu. Amiin. Duniyaa toltu Rabbi haa godhu. Amiin. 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 Biitiin isa mootummaa utubde Rabbi haa godhu. Amiin. Diin siidaa utubde Rabbi haa godhu. Amiin. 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Akkaan je laal liqamanbarootaa wajjin isin aannanii gurruu wajji nyaattanii, wajji dhuydanii, waa walit dhoyfattanii, wal jala yaatanii, waliin mari'attanii, waan diinii tolu wajji dalaydanii. Waan duniyaafis tolu wajji dalaydanii, faallaa diinoo immoo wajjin dalaydanii, kanatti ballamani seentanii, baroota ballama seentanii, ha isin humna takka ha wajji dalaydan, diinii duniyaa wajji dalaydan, waan diin faalleessu kani irraa walaba ballama Rabbiiti. Allah, ulamaan teenya ta ajaa'ibaatii bara. Ulamaa dhugaa Rabbi isin haa godhu. Ulamaa dhugaa Rabbi isin haa godhu. Ulamaa dhugaa Rabbi isin haa godhu. Ayamee liqamanbaroonni araddaa ol ka'a. Laal hodhuuba liqamanbaroonni nama ol ka'a isaan. Ajaa'iba Rabbi. Sheekkanumaa bar wayii. Maal waan isiniin jaa yaabaleessa. Akkaan jee ulamaa tanaa wajji ni dalaydanii? Ni dalaydanii? Yoo ulamaan moggaa isinirraa deemte nuufi himtani. Isiniif leenjifna. Nuuf himtani. Wajji dalaydanii. Walla siifattanii. Waan diin faalleessurraa fagaattanii. Wajjuma dalaydanii. Mootummaa ni utubdanii. Diinis ni utubdanii. Isinirraa dhugaa. Ulamaa tanaa ballama seentanii. Mee ballama Rabbii ja'a. Kunoo harkinis ja'a. Maasha Allah, Rabbi isin haa tolu. Isin haa tursiisu. Diin duniyaa qabu Rabbi isin haa kanu. Duniyaa diin qabdu Rabbi isin haa kanu. Umrii dheertuu harraa geessaa dheera jedhanii daran Rabbi isin haa kanu. Naamusaa fi adaba Rabbi isin haa kanu. Aamiin, aamiin. Warra mootummaa hamatu Rabbi isin hin godhin. Warra diin hamatu Rabbi isin hin godhin. Aamiin, aamiin. Awwaaniin jiruun beeku Rabbi isiniin haa jiru. Amma takka taniin akkana biran dabare. Abbaa hujii tana qalaal mirkanee nuu mijjeessee akka hujiin tun gaggeeffamu, muutamarri guddaan kun, ulamaan guddaan kun du'aa'ii anaa godhu jee higaabo akkasii harka nu qabe sun akkana biran dabru. Bismillah rahmaan irrahiim. Ol ka'i egaaboo, Haaji Hassan, du'aa'ii fudhadhu. Ol ka'i, Haaji Hassan. Aboo Haaji Hassan kana Rabbi, bismillah rahmaan irrahiim, itti haa yaatu. Mirgaa bitaan itti haa yaatu. Mirgaa bitaan itti haa yaatu. Wallaahi akkam taana jennaan, akkami akka taatan dhabdan, akki taatan ni jira, abshiir nuun je. Duniyaan abshiir haa jettuun, duniyaan marabbaa haa jettuun, diin marabbaa haa ju'uun, umriin marabbaa haa jettuun, kalaama isaa kalaama itaamaa Rabbi haa godhu. Bakka jiru halqii hunda Rabbi haadha abbaa haa godhu, obboleeyyan Rabbi haa godhu, diin itti haa ta'u, abba torba haa ta'u, 70 haa ta'u, 70 mi hamma jiru diin itti haa ta'u, duniyaan itti haa taatu, duniyaan bal'oon ta akka biyyee ta kannan namarraa hin dhumne, kan naman kabarsiifne, Hassan Abii Bakaritti haa taatu, eegasii ummata hundattuu haa taatu, inni immoo itti hangafa haa ta'u, umriidhaan nu haa turu, diiniin nu haa turu, duniyaa bal'oo wajji qabnaatiin nu haa turuun. Aamiin, aamiin. Warra bishaan nuu baase hoo Rabbi dheebuu haa baasu, dheebuu diin haa baasu, dheebuu duniyaa haa baasu, dheebuu namaa haa baasu, dheebuu diinii duniyaa haa baasu. Baankii Oromiyaa tajaamtu Rabbi haa tolu. Baankiin Oromiyaa teenya numaafi teenya, achi maallaqa kaayyanna, ka biraatillee ni kaayyanna, kanayyu keenyuma, ammoo isii irra nu asaana har'a oggu laallu akkasi. Amiin, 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 amiin. Subhaana Rabbi. Ulamaa'ii teenya kan godinarraa nu hirmaatan jazaa isaanii Rabbi haa kafaluufi. Warra nurraa hafees aarida tokko tokkorraa kaanii nurraa hafanii Rabbi nu haa hafi. Alhamdulillaahi, aanaa Gursum itti boonna. Muuxannoo isinirraa fudhachuudhaaf akkaataa madhee sihiriidhaa akkatti diigan aanaa Gursuumirraa muuxannoo fudhachuudhaaf isinitti as deemaadhaa jiran. Godina keenya osoo hin ta'in godinni biraatillee akkaataa madhee sihiriidhaa itti diigan, warra jaarsaa jaartii gargar baasu sihiriidhaan, warra nama walitti diree nama waliin fixu sihiriidhaan, warra waa nama godhee nama maraachu sihiriidhaan akkaataa madhee isaanii itti diigan. Gursuumirraa muuxannoo fudhachuudhaaf isinitti as deemaadhaa jiranii. Garuu haa ta'u, eega guyyaa sun achirraa deebitan koreen dhimma islaamaa teenya tan arrabsootaatis tan aanaadhaatis raftanii jirtan. Waan takka hugaanii fi eegalan itti fuficha qabaachuudha qabdi. Miila keenya kana jalaas ni jirti. Warri siirii godhu araddaa 03 keessaas ni jiran. Araddoota ollaadhan keenyaa kana keessaas ni jiran. Kanaaf akkasumatti itti deemanii dhabamsiisuudhaatiitu gaarii. Waan takka tuttuqanii dhiisan. Kanaafuu sunis akkatti deemtaniin isiniin jaa, namoota akkasitti lubbuu namaa galaafate sun tokko lamaasaa mana murtiitiif dhiyaatanii waa'ee siirii irratti mana murtiitiif akka dhiyaatanii murtii ga'ee yoonii fi harkatan kan itti jiruus ni dhiisa. Kan biraa waan yaa'ii dhiyootti irratti walitti dhaammannee shayni ballama isin naqee xiqqeessee hammana isiniin jeesun, har'aan tana hundi keessan kafaltaniiti gabbaatan. Ijoolleen maallaqa isinirraa fuutu harmuma isin keessa jirti. Yoo ifi galiin jiraachuu baate waajjirri waajjiran ta'u. Muutamarri bareedaan kun, amma waliin dhufichi bareedaan kun, qabeenyaan waliin dhufe akkanuma bilaashitti walitti hin dhufu, laffaatii guddoodhaan waliin dhufe. Hoggaa isin yaamnummaas afaan goggogaa isin yaamu nutti ulfaata, ni qaanfanna. Har'a naggaadeedhaatiitu kafana nu qabe, Baankii Oromiyaatiin bishaan nu obaase. Kanaaf jabaattanii Haajasaniitu sumaata qopheesse. Subaata hajaasan keenyaatiitu Rabbi ziyaadaa haa dabaluu fi diini duniyaa nutti haa taatu, isaatiitu isaatu nu qopheesse. Kanaaf aanaa qofaa miti, gandana isin warra araddaadhaati isin eeggachuu jira. Dhimmi islaamaa kan caffee jirullee isin eeggachuu jira. Tattaafattanii waan fiddan guurtanii galtanii maas kan hin teenye waa'ee waan waqfiidhaa qabdan, masjidatti buusii qabdan akka itti tattaafattaniin isin jaa. Alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ammaan tana badhaasa araddaalee araddaa 8 badhaasuudhaaf harmarratti ol dhaabbanne. Kanaafuu jara sun maqaadhaan yaama. Kan nu badhaasu immoo sheeka keenya, harka sheeka keenyaatirraa fudhatan, maqaadhaan yaama. Namni araddaan maqaa yaamu sun gamana akka nu as bahan barbaadu. Araddaa Abubakar Siddiiq Saantallaa. Allahu Akbar. Allah. Araddaa Misraadhaa maal inni badhaafaman? Araddaan Misraadhaa maallaqaas galchan, kara biraatiin wanni isaan dalagan majlisa lama darataa sheekaa nu qubsiisanii da'waa sheekni aadaa boodatti haftuudhaa fi hunda irratti achirratti nu hirmaachisanii irratti dabarsan jechuudha. Kanaaf Allahu Akbar. Araddaa takka keessa majlisa lama qubate jechuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasitti araddaa bilisummaadhaan maal isaan kan majlisa illee qubsiifatin da'waan irra godhamte kan sababaa sanitti limanni isaatillee irraa haamame jechuudha. Akkami mawluuda nu dhorkanii, akkamitti aadaa boodatti haftuu nu dhorkan jedhanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kun araddaa taqabadiidha. Inninis kafaltii waan jennuun jarjaraan nu dhagayuudha. Warra dafee waan inni fudhaturraa takka. Allahu Akbar. Araddaa taqabadii meerre taajuun haaya. Araddaa Muhyaddiin kan qabsoon dillii takka jiru kan reefu gabaasa irratti lafee namaa qabrii idilee babaasanii nama guuranii bakka biraa dabarsuudhaan nu cinaa dhaabbatanii qaalii sheekaa godhuudhaa fi wal dhageettii dhimma islaamaa jala deemuudhaan warra dalage. Badhaasa kana qopheessineef Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasuma kaasaa Oromiyaadhaa isaaniin akkasitti qabrii nu cinaa dhaabbatanii qabrii isaanii san fuudhee akka sheekni qaceeffama sheekni kanneen nuti waan takka irra hin dabarru jedhanii itti dalagan jechuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tanaani badhaafaman. Araddaan Abaadir sheeka darasaa sheekaa kan sheekni barsiise nama tokko nu qubsiisi jechuudhaan ballama waan irra tattaaffii irra jiraniif jecha namutu araddaa hunda keessatti majlisa akka dhaabbatu tanaaf jecha isaanii laallatanii namuu akka waan godhu badhaafne jechuudha. Allahu Akbar. Akkasuma araddaa Haroo Baati qabsoon dilli meeqanu godhamee amata guutuu qaaxaroo armaa fi adaree jidduu deddeemuudha. Hoggu meeqa hoggu takka nu murtooyte, hoggu takka nuuf murtooyte, hoggu takka deebitee nu murtooyte, amma nu murtaaweeti armaan geenye. Amiin Ibroo Ahmad kunootidha kan ittiin beekamu suuteedhatti beekama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inni araddaadhaan mataa isaatiin ni badhaafame, araddaa Haroodhaatirraa dhufe. Allahu Akbar. Kan duratti fufu Rabbi isin haa godhu. Kan akkanumatti tola kan itti fufu Rabbi isin haa godhu. Wanni niin ol isin kaaseef araddaa Ooyidaal liqambariin Hassan Adam waajjira dhimma Islaamaa ulaa lama, waajjira dhimma Islaamaa kan araddaadhaa ulaa lama tolchee bareechee ulamaa'ii teenya waan qeebalchiiseef jecha isinis muuxannoo sun akka fudhattan abdiidhaan isinirraa qaba. Muhayyadiinii fi Abdiis warra waan ni qubsiise majlisiise. Isin warra majlisa qubsiises araddaa Misraafaa araddaa Bilisummaanis kan Bilisummaan warra nuti akkasuma kan nu taatan isin ijaa namaa jettan. Haate jaa. Haate malee hin taane Rabbi nurraa haa qabu. Baroota tun Rabbi isin haa godhu. Misooma isin yaaddan sun kan guddisee fiixa baasu Rabbi isin haa godhu. Ilmaan keessaniis ilmaan diin Rabbi haa godhu. Biitii isin haa dhageessu. Isin jala haa deemu. Wanni isin tolli isinitti haa dhiyaatu. Balaan isin haa dheessitu. Bakka isin baatan nageenyummaan haa deemu. Bakka isin baatan badhaadhinni haa ba'u. Warra badhaadhina fiinxa baasu Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa badhaasu. Waajjira dhimma Islaamaatiis mata matatti ugaanii fi galtan. Dura dursitanii waajjira dhimma Islaamaa akka nu jaartaniin isiniin ja'a ballama Rabbiiti. Ballama Rabbiitiimi? Waajjira dhimma Islaamaa akka nu jaartan araddaa irratti ballama Rabbiitiimi? Waada seenaafa. Waada Rabbiiti jaa. Kanayyuu ijaaramee jira. Kan ijaarame akka jabeesse. Kan jaarame kennitaniif ni qeebalchiiftan. Sheekotii hirribaa kaaftan. Akka hojjetan gootan. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibsa ejjennoo mana marii dhimmoota Islaamummaa aanaa Gursum yaa'ii idilee shanaffaa isaatti irratti jechuudha afaan guyyaa isin ibsuuf deemu. Takkaffaa, nuti uummanni Islaamaa mootummaa keenya waliin taanee nageenya qe'ee keenyaatii fi kan biyya keenyaa ni eegna jaa ejjennoo keenya kan tokkoffaati. Ejjennoo lammaffaa, nuti uummanni Islaamaa diinagdeen jabaannee diin keenya cinaa ni dhaabbannaan. Nuti uummanni Islaamaa, ejjennoo sadaffaa, nuti uummanni Islaamaa maaddaa haraashii masgiiddan aanaa keenya keessa ijaaramee kan baname ni guddisna, kan hin banamin garuu iddoo masgiid itti hin banamin ni bannaa, akkasitti wallaala dhabamsiisnaa jechuudha. Nuti uummanni Islaamaa dhaabbata adda addaa kan amantii keenya faalleessu jechuu cinaa dhaabbannee amantii keenya ni guddisna. Nuti uummanni Islaamaa, ejjennoon shanaffaa, nuti uummanni Islaamaa yatiimaa fi miskiina cinaa dhaabbannee akka aanaa keenyaatitti ni gargaarra. Kan ja'affaa, nuti uummanni Islaamaa namoota falfalaa fi siirii godhu ni dhabamsiisnaa, ni saaxillaa jedhu. Hin saaxilu? Kan dhumaa, dhimmi Islaamaa aanaa fi. Kan araddaa jiru jechuu walitti hidhamnee gama fuulduraatitti ni hojjenna jechi ejjennoo teenya kan walgahii idilee shanaffaa mana marii dhimma islaamaa torban kanaa. Jazaakumullahu khairan. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الله.